ayaga khabajamtoota fi jaalatamtoota ilmaan oromo addunyaa kanarratti argamtan hundinu gama jimaatiin ummata harargeerra dhiibbaa guddaatu gahaa jira. Ummanni kun gabayaadhaa wajjin walqabatee dhiyeessii akkatti itti laffaa'anii laffaatii isaan akkana bareechanii hojjetanii tolchan kana gabayaa irratti dhiyeessanii ka dallaalli tokko isaa jidduu seenne hojjetanii argatuudhaaf hedduu mootummaan gama mootummaatiinis wantoonni irratti hin dalagamanii fi dhiibbaa hedduutu jira. As jidduutti mootummaan wanni inni godhuu qabu hawaasaa fi uummata qotee bulaatii fi gurgurtaa jimaadhaa jidduu dallaalli akka hin jiraanne baasuu qaba. Akkasuma immoo gatii jimaadhaa gabayaadhaaf dhiyeessan irratti waan murteessaa gatii qotee bulaa keenyallee baasuu nuuf qopheessuu qaba jechuudha. Ummanni Harargee egaa uummata hojjettootaan hojjetanii kunoo laffaatiin isaanii kana fakkaata. Kunoo amma nuti bakki jirru kuni amma godina Harargee lixaa magaalaa Galamsoo aanaa Habroo jirra. Jimaan gaafanoo kana fakkaata hedduu bareedaadha. Ummanni keenya kuni Harargeen bahaatii fi Harargeen lixaatis Harargeen tokko taatee osoo jirtu hojii isaanii kanarratti akka malee miidhamaa jiranii jimaa akkanuma lafa badaa jira, gubataa jira. Jimaan asirraa fe'amee deemee Finfinnee tana gizee dhaqee haqaaraan qarshii 20 jaanii kiraan makiinaa qarshii 20 olii. Ummanni keenya akkanatti daaraa tahaa jira. Amma tokkollee jimaadhaan milkaa'anii hin beekanii. Kanaafuu wanni kun furmaanni itti hannamee sirriitti itti yaadamee hawaasa keenya kana bira dhaabbatuu qabaan isiniin jira. Mee nafaan ofottaa isin garsaa warroota kanas laal kanan malaal. Jimaa kana amma laal guutuu isaa hoottoo isin hoottaa laala jimaa. Warroonni keenya warroonni Harargee kana fakkaata jechuudha. Laal akka bareeda jimaan kana amma gooldi ja'aniin. Kun amma urata urata baala baase jechuudha. Urata bareedaadha jechuudha amma kun. Jimaa dawaa tokko hin qabne jimaa bareedaa akka dalaga jechuudha hawaasni keenya. Kanaafuu hawaasni keenya kanaaf murtoon laatamuudha qaba. Hawaasa keenya kana furmaanni hannamuufii qaba. Jimaan gatii dhabee jira. Ummanni keenya miidhamaa jira. Qabeenyi Harargee guddaan jimaadha. Qabeenyi Harargeen qabu guddaan tokko kana. Kun immoo qabeenya Harargee qofa osoo hin ta'in qabeenya doolaara Itoophiyaa tana keessa galchuudhaan bunatti aanee lama farra kan jiru jimaadha. Biyya tana tadhaabbateen hattuun shirtuun jimaa keessa seentee gabaree teenyu hiyyummaa keessa buustu kana keessaa bahuu qabdi. Mootummaan kanarrattis xiyyeeffatuu qaba. Hawaasni Harargeettis firraa dubbatuudha qaba jechuudha. Roorroon gizee hammaattee fittiin callisan kana jechuudha. Kanaafuu ammaa isin hanga edada oliisanitti. Kan amma nama tokko qota. Hojii jimaa kanarratti wanni akkanatti nu yisiisee nu lallabsiisu maashinni qotu jimaa kana jala takka tiraakteeriin qotu. Wanni jimaa kana jala dalagu humna namaati. Qotee bulaa gabareet dalaga akaaf jala zuugan. Kanaafu kun hojii humnaa talaffaatii waan taateef jimaan akka biratti maashinaan qotu tiraakteeriin qotu hin taatu jimaa. Jimaa namaa gajjee akkatti akaaf. Kanaafu dhimmi jimaadhaa kun dhimma xiyyeeffannoon itti hannamee furmaata argatuu qabuun jira. Maaliifii dhimmi sanyii xiyyaatuun dhimmi saba kiyyaa kun dhimmi biyya tanaatis na ilaallataa na yaachisasi hawaasa kanaaf furmaanni laatamuu qabaan jira. Kanaafu kabajamtoota hordoftoota keenyaa sagantaan irraaf qabannee dhufne kanuma. Suushaan tiyuubi sabiskiraayib laayik sheer godhuun bira dhaabbadhaa galatooma.